Xalayaa barreessaa beeku callisi xalayaa isa dura fe. Maaliin godhani yaa beekamtanii barreessuun nan jaalladhaaf. Dhiisuu danda'u kiyyee koo dhiisuu danda'u kiyyeen kan kooti. Kiyyee moo kiyyee kee kiyyuushaa. Gaafa ishee argu koon nan irraan fadha nyaata dhugaatiin ganamaaf galgala walii wallaala. Sii boona. Xalayaa dubaraaf barreessuu na feene amma akkamittiin barreessaa. Dhiisuus immoo hin danda'u nan jaalladha bakka isheen jireenya kooti. Gaafa isheen na bira hin jirre konatti dukkanaam nan barreessedhe jalqabee nagar itti barreessu naa galuun. Ayi dhuguma immoo si jaallachuun ishee waan guddaadhaam. Waan guddaadhaam. Maaluma kiyyuyyee kee amma yeroo itti xalayaa barreessanidha barri nuti keessa jirru. Miseejiin barreessitu maaliin barreessitu? Amma kun bilbila baadheen jira miti ani bilbilaan hin barreessitu. Boona maaliin godhani amma xalayaan akka hafe beeka. Garuu isa namni galgalaaf ganamaa jaalallee walii bilbilan qabu'an. Meeseejii barreessuuf hin danda'u. Ammoo kana iyyuu kan na jaallatte koo jaalalli waan galeefidha malee kiyyuun koo akkam birrii hin qabne beekti, akkam qabeenya hin qabne beekti, akkam mana hin qabne beekti, akkam waan tokko hin qabne beekti akkamitti yaaddate. Kanaaf waan hin godhu qabu bakka xalayaan barreesse kana itti naa laata kiyyuutti. Amma maal jettee barreessaa jirta? Amma maal jedhee barreessaa jira beektaa? Sin jaalladha. Sin jaalladha. Ati giiftii onnee kooti. Giiftii maaf giiftii moo itti kiyyeeyyee hin jennee amma kiyyee jiraachuun anaaf du'a kooti. Intaa dabali. Si jedhee fooqii irraa gad of nan darbadha. Maanni abbeeti immoo san qubna gadaaf sitti immoo qoostaa. Diichi keessan hin jiraadhaa dittaa dabali. Ati amma hiriyaa godhanii ammati. Sinu badda. Ati hiriyaa godhanii. Kunoo bilbilli miseejii barreessitu. Bilbilaan qabuun tiin jedhe miti maaliin an barreessa kunoo kana waraqaadhaan hin barreessa maali ishee maal godhu. Bilbilaan qabdu. Maal ankootiin hin ergituufi? Amma ani. Ankootiin hin ergituu? Amma boona ati hiriyaa godhanii akkan birrii hin qabne beekta. Akkan sammuu hin qabne beekta. Akkan jireenya hin qabne beekta. Ishee malee kan waan hin qabne beekta. Amma kana jaallatte iyyuu seenii koo. Barreessi. Garuu situtti naa kennaam. Itti ansi kenna maali fayyaa keetti na kenna yoo barbaadde. Ani ma lapheesee keetan jira maalitti na laattaa garuu xalayaa kanatti na kenni yeroo hunda argachuu waan hin dandeenyeef xalayaa kanatti na laata. Yoom laphee ishee keessa galteeti. Onnee ishee keetan jira na jaallatti baay'isee narratti seen nama biraan barbaaddu. Maaliin godharee nan jaalladha koo keessa koo jetti qoyme boona maaliin sitti beektaa maaliin sitti beekta wajjiniin koo walaa mannee jaalala wajjin dabarsaa turre koo. Sin jaalladha. Anis sin jaalladha baay'ee. Ani qabeenyaa yoo dhabees, qarshii yoo dhabees, mana yoo dhabees, konkolaataa yoo dhabees, si qabaachuu koof jaalalan siif kennu duwwaatti hin gammade jiraadha malee jechuudha. Waan biraa yaadee beeku gaafan fuula kee argu nan quufa. Maal godhaa qabeenyi waan ta'ees konkolaataanis hundi hin darba dhufee kophee waan namni hin qabaachuu qabu jaalala. Jaalala immoo waan na baay'eetti dhufta hojjettee darbita. Inni waan hunda argatta inni fedhi jaalala qabaannaan boruu lafa guddaa kenna. Kiyyuu koo irraanfachuu hin danda'u. Baay'ee na jaallate. Laphee koo keessatti, onnee koo keessatti, jaalalli gallaaniif koo waan hunduma kootu hin ilaalin. Qabeenya koo birrii kootu hin ilaalin na jaallatte koo. Dhiisuu danda'u koo anis keessa kootti laphee koo keessa buufatteerti. Kiyyuu koo dhiisa jiraachuu hin danda'an. Ayi onnee kee keessatti, laphee kee keessatti, garaa kee keessatti, mataa kee keessatti, rifeensa kee keessatti, maalloo kee keessatti takka torraalee immoo udaan hin aguushite beektii keessa jirte kan jedhu duwwaadhaan malaa. Ani jaalalli hin ga'u. Boona. Waan tokko duwwaa na gargaari. Xalayaa kana barreesseeraaf akkan ta'u ta'e. Kana duwwaa naa geessiti itti naa kenni. Kana duwwaa na gargaari bakka akkan jaalalli isheef qabu duwwaadha. Itti naa kenni ishii. Kiyyuyyee keettan sii keessa. Itti naa kenni. Kiyyuyyeetti. Baay'ee si jaallataa jedhi itti naa himi ishii. Qalamichi manko ture kaadhu. Maal ammoo waan hundumaa ni qabu miti amma isheerraan kanatti. Maal qabdaa ishee kiyyuu isheerraan kanaaf kiyyuu koorraan kanaaf waan hin qabu iskiriiptoon kan kee waraqaa siin naa kenne jaalala ishee duwwaan qaba. Ishee dhabuu dandeessa obsatti. Kamati gurbaa keenyatu kanas erge itti xalayaa nama haalaan jira itti immoo qabamin xalayaa naaf yeera garuu itti qabamin qaba. Rakkoon qaba waan nan jaalala malee xalayaa. Jaalala beekamaadha kanas erge yoo immoo si mijatee achitti kottu iddoo kana duratti wal argaa turre jirra achitti kottu. Nan dhufa bakka. Rakkina qaba. Amma dhufa ishee amma dhufa. Tole rakkina qaba. Yeeshicha.
naa himaa hiriyaa kootii naa fidee dhufa boonaan immoo nan beeka. Booni Asiin bahu. kottasuma Asumaan bahu. Akkam- Sii darbe. Ilma sii darbe. akkasiin haa xumurtu mana beeka. Akka ishenitti gammadaan harkaa fuute. Seexanni gammadaan rakkina harkaan fuudhu. Si tokko rifeensa kee keessa jirti qeensa kee keessa jirti naan jette bitte an waan hunduma ishee keessa kan jiru beekama. An jalqaba sitti meeraaman. Gurra kee keessa jirti, maaloo koo keessa jirti, maal caalaleeti. Ogumaati eeme maaloo ishee keessa jirti. Kiyyuun kooyi Kiyyuu nama jaalalli galeedhaaf. Addunyaa biraarraa uumamte seen anaaf nama addaati. Gaafan jaalala ishee keessa galu koo kan nama galaana daakuun gammada beektanii. Kan nama galaana akkas godhee daaku. Dhugaa dhime. Dhugaa. Baay'ee bakka galeedhaaf jaalalli. Baay'ee bareedaa. Rakkina koo Taatettaaf. beekti seen beekti. Keessa koo beekti seen. Qabaa ishee tolchi. Sirriitti qabi. Keessa koo akka keessan kana gurra koo keessa ni ilaaltu misheen. Kunuus Keessa koo ilaalti. akkam nyaattee beektaa? Maal guyyaatti tokkos taatu na nyaadha. Buddeen miti? Buddeen hin jenne. Anaa buddeen hin jenne. Buskutiin jedhe. Buskutiin. Biskuutii Waa siin galuu. Ufaarti. Ufaarti. Qophaa'e. Qophaa'e. Kiyyuu koo. Wanti kaase. Achi darbarraa. Maanni kiyyu? Natu hundoon tana dhaabate jalqabumayyuu. Maaliin si Natu godhee? hundoon tana dhaabate Maaliin si rakkattuu godhe? lana. Ana biyya akkas. Rakkattuun koo rakkoon qabu maal na beekta utuu na beektu na jaallatte miti kiyya akkamitti akka isaa qabdu. Narraa sokkatti dhaabate. Ishi maaliin si godhe natti mishira rakkina kee? Natu hundoon tana tabbate jalqabumayyuu. Maaloodha maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Natti mishi waan si godhe. Baalagee ati baay'ee baalagee. Ishi maaliin si godhe waan hin balleessi natti mika. Sin jaallate malee maaliin si godhe? Na jaallata miti ana. Maaliin si godhe? Ishi maaliin balleessi? Jalqaba kana ayyallaatti gadi gadi dhaqee. Maal taatanii? Deemati sokkatti. Ishi rakkina koo natti mika. Dhaggeeffadhu si. Nama natti fakkaatte. Ati garuu nama miti sareedha. Saree. Nama miti. Maaliin si godhe? Nama miti. Maaliin si balleessi? Ishi natti waan si godhe? Si. Sin jaallate malee maaliin godhe? Wantoota cincaa adeemsisa kana jiraachaa jira amman. Caammaa fira geeddaruu hin dandeessu. Wayyaalee fira geeddaruu hin dandeessu. Maal rakkina koo wajjin na jaallate? Dhiiraati amma moora rafachuu keessu. Akkan cinca'us akkan ajaa'us utuu beektu na jaallatte miti maal rakkinni kun darba. Wanti dabarre addunyaa kana irra hin jiru. Hin darba. Hin darba. Ishi maaliin balleessi? Waan hin balleessi natti himtu ati. Waan hin balleessi natti himtu. Si baay'een gadda garuu. Ija kee arguu marwar kana booddee. Kiyyo akkatti Dara naan. keessa miti ija Natti akkatti naan kiyyo. Booddee gaabbitaa akkatti naan. Namni kana namaa barreessa akkamti kana namaa barreessuu dandeessi ati garuu. Kan hin barreessine. An kana kan hin barreessine. Waan kana jedhu hin barreessine. An kan hin barreesse. Nan jaalladha kiyyaa jedhanii boonaatti ergate malee waan akka arrabsoo akkasii barreessine hin beeku. Kiyyaatu barreessee kana. Ani hin beeku waan kana nama barreesse hin beeku. Dhuguma kan hin barreessine. Natoo fi barreeffate ka. Dubbadhu ka natoo fi kiyyaa Boonaatti hin barreessite. kenne an kana. Boona maanni kun kanan barreessisitti kenne kun barreeffama kee miti akkamitti akkas gootaati. Kanan barreessisitti kenne an boona. Maaf akkas na goota? Kiyyoo wajjin maaf walitti na buusa? Maal icciitii kun dasitti maddeen akkas na goota? Rakkina kootiin akkasiin baay'ee na arabsitu beekte miti. Waan isheen jettee na arabsite koo dubbachuu hin danda'u. Baay'een gadda garuu boona. Ana miti kan barreesse. Ana barreesse barreeffama kee ture miti wantichi. Intala kana ofii kooti hojii jaalladheera. Maal qaba ammoo yooma ofii kooti xalayyaa wal jijjiiree barreessetti kenne. Xalayyaa wal jijjiiree itti kenna. Isa kanatti kennu, isa kanatti kennu, isa kanatti kennu, isa kanatti kennu. Xalayyaa wal jijjiiree itti kenna. Jarri kun yoo ishin kan itti kenna. Wal jijjiireen jira. Intalli kun deddeema loltee har'a adda baasee fi makooti ofii kooti yoo godhe malee hin ta'u.
Akkamitti akkas godhani maalli kun kana sitti kenneen talayyaa maalitti nama akkasii maal si godha magaa jalli akkasii. Astureen tun iddoo ol jijjiirame. Akkas taanaan sammuun kee miila jalatti jijjiirame ka. Miti maalii doggoreen. Yoomna hubattaati boona. Sammuu ifa manaa fi doggoreen. Dogoggora akkasii maal godhe? Doggoree laa kan nama biraan asii fuudhee. Ishi amma anas kiyyuus walitti naqxeetta akka barbaadetti umurii an jechiseen naan jette naga. Jaalala ishee qabu naa deebisteetti deebisaa gaarii waan ta'eef rakkoo gidduu keenyatti. Kaleessas baay'ee si jaalladhe, har'as baay'ee si jaalladha, boris si jaalladha. Garuu xalayyaa kanaan akka itti barreessine kan si barreesse boonaadha. Boonaan immoo amalli isaa yeroo hundaa nama walitti buusa, nama walitti naqa. Kanaaf utuu keessa koo hubattu akka itti na arrabsu keessa baay'een gadda waan hin godhu qabu. Baay'ee utuu si jaalladhu kana sirraa eegne ciincooftu naan jette, rakkattu nama taatu naan jette rakkoon boru guyyaa biraadha waan ta'eef rakkoon qabu baay'ee natti dhaga'ame rakkoon qabu garuu jecha kee fulfaata. Waan hin jedhu. Rakkoo tokko qabu sittiin gadiine rakkoo qabu jecha kee fulfaata rakkoo tokko. Ani waan akka bareedina ta'e sana waan itti taa'e amma an ciincooftuudha miti. Jaalalan sii kennee firqee ciincooftuu ta'e rakkoon qabu. Ishi dagateera dhiisi dagateera. Akka maal jedha beektaa Oromoon inni waraane yoo irraanfate inni waraaname inni irraanfatu. Ishi bakka deema naa godhinaa kun. Namni waan baay'ee wal miidhamti namti wal ajjeesan miti maali? Arrabii immoo gadhee. Rakkina gootiin arrabsite waan ta'eef ulfaatu. Kan jireenya kee waaqa ishii babaasu kan urgaa'u barbaade. Obsa dhabuu koodha miti kana godhamu. Gosa hubachuu dadhabbii kiyyaati miti. Maal jedhan jecha hin taane dubbadhe. Jaalala qabaannaan boru lafa guddaa jiru. Ani koyoon ganama nyaachuu baadhee galgala yoo dhuguu baadhee jechuudha. Fuula kee erga nan qufa beektaa. Siin jaalladha ishii baay'ee.